Marii kanarratti pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa egeree naannoo Oromiyaa fi biyyaaf abbaan uummata jedhan. Injifannoon uummataan dhufee bu'aa akka buusuuf sabni wal dhaggeeffachuu qabas jedhan. Gaaffin Oromoo akka deebii argatuuf hojjetaa jirra kan jedhan pirezidaant Lammaan kan deebisne jiraatus waan hafeef haala mijeeffanneerra jedhan. Gaaffii uummanni Oromoo yeroo dheeraaf bilisummaa argachuuf gaafachaa turre deebisaa jirra. Muuxannoon kunis akka biyyaatti babal'achaa jira jedhan. Hidhaarra walii kun hidhaarra nama hiikuun isa jalqabaati. Gaaffii saba keenyaa guutuu ture, gaaffii hunda keenyaa ture, har'a kanaa fi mana hidhaa Oromiyaa keessaa qabee hamma federaalaatti Oromoo mitiitii saba biraa du'a itti murtaa'e iyyuu du'a irraa hanbifne. Itoophiyaa keessa olaantummaan seeraa akka jiraatuuf jalqabbii gaariitu jira. Sirni itti gaafatamummaas mirkanaa'aa jira jedhan. Warra hidhaatti uummata kana biyya kana gashan maaliif uummata kana mana hidhaatti gashan saamuuf duroomuuf jara kanayyuu unus dabalatee isiniinis dabalatee waaqaa gaditti warra sodaataman biyya kana keessatti waaqaa gaditti ol jedhaniyyuu ilaaluudhaaf itti dubbachuu miti warra sodaataman seerri biyya kana keessatti eenyuu ol akka inni ta'e eenyuun iyyuu qabee hidhuu akka inni danda'u agarsiifamee jira. Fedhiin hoggansaa haaromsaa aangoo osoo hin ta'in Oromoon bakkaa fi waan isaaf malu akka argatu gochuudha jedhan. Meerre riifoormiin nuun jedha namni tokko riifoormiin kan inni irraa jalqabuu qabu kana maal hojjettanii qabsoon keenya nu isin qabseessineetu Lammaa pirezidaantii godhuudha, Abiyyiin muummee ministeraa godhuudha, maal godhani ofuma iddoo qabatanii teessan malee hin qabanne hin teenye jiran. Rakkoon sirnaa kun abbaan barbaade abbaa ebaluu kan jedhamu akka PLC isaatti akka isaa mijaa'uu danda'utti ijaarrateetu isa tajaajilaa ture. Sanadii gugaafata akka uummata biyya kanaa sabaaf saboota biyya kanaa itti tajaajiluu danda'utti akka haaraatti diiganii ijaaruu barbaade. Diiguudhaaf yeroo gaafata, ijaaruudhaaf yeroo gaafata. Rakkoon nageenyaa sababa daangaan Oromiyaatti mul'atu dhiibbaa qaama alaati. Kanas furuuf hojjechaa jirra jedhan. Keessattuu lixa Oromiyaatti rakkoo mul'atu furuuf furmaata hundaa barbaada waan ta'eef hawaasni tumsuu akka qabus pirezidaant Lammaan dhaamaniiru. Injifannoon argame firii caalu akka kennuuf obsaa fi wal hubachuun uummataa jiraachuu qabas jedhan. Tokkummaan uummata Oromoo irree fi abdii keenyas jedhan pirezidaant Lammaan. Rakkoon fuuldura jiru nu ceesisa malee duubatti nu deebisu jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Itoophiyaa keessatti akka hojjete seeratti kan hin dhiyaannes hin jiru jedhan Dr. Abiy Anwar Jamaal dabalata qaba. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed qaamolee hawaasaa garaagaraa naannoo Oromiyaa irraa dhufan waliin masara mootummaatti marii kan taasisan. Injifannoon argame kan uummata Oromooti kan jedhan Dr. Abiy hojii riifoormii biyyattiitti jalqabame milkaa'aa akka jiru eeran. Injifannoon kun aarsaa guddaatiin dhufe. Aarsaa kana kan kaffale uummata Oromoo guutuudha. Hunduu gahee akka qabutti hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Akkaataa kanaan yoo deemne gaariidha. Gama dippiloomaasiitiin hojiin fooyyeen hojjetamuu ibsuun dhageettiin biyyattii addunyaa irratti ol ka'uu himan. Hojiin olaantummaa seeraa mirkaneessuu cimee kan hojjetamuu fi Itoophiyaa keessatti yakka hojjechuun seera jalaa bahuun hin yaadamuus jedhan. Galmi qabsoo uummata Oromoo biyya guddaa ijaaruuf ta'uu himuun wal dhageettii yoo jiraate fagoo deemuun kan danda'amu ta'uu himan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed rakkoon fuuldura keenya jiru nu ceesisa malee kan boodatti nu deebisuus miti jedhan. Rakkoo guddaa keessa dabarraa. Himmoonaa biyya ijaarraa duubatti hin deebi'u qabsoon keenya abadan. Oromoon tokkummaa isaa yoo tiksu moo'uun ce'uu danda'a jedhan Dr. Abiy. Tokkummaa Oromoo kan jenneef gaafa Oromoon tokko ta'u moo'uu ce'uu ceesisuu akka danda'u waan beennuuf. Kanaaf nu keessaa kan jibbamuuf kan dhiibamu jiraachuu hin qabu. Hunduu keenyaa hundaammachuu barbaanna. Tokkummaa Oromoo tokkummaa jaarmiyaalee Oromooti. Oromoon paartii lama oo baay'ate hin ga'an kana caalaa barbaachisaa miti. Oromiyaa dirree waraanaa gochuun amantiin addaan qooduuf kiyyeeffameera. Tokkummaan qaamoleen hawaasaa hundi kana dura dhaabbachuu akka qabanis dhaaman. Jaarsi biyyaa hagorsu, haaraarsu, hayyuun hayaadu, haxiinxalu, habarreessu, hamari'atu, hamariisisu, sabaa qaru, qeerroon tokkummaa Oromootiif hafiigu,
Shamarran hatiksan hagorsan. Gafin ummata yeroo isaa eeggate deebiin argan hin jiru kan jedhan Dr. Abiy falaasama haaraa sirna gadarraa waraaban biyyattiifis ta'e Afrikaaf gumaachuuf hojjechaa jiraachuus eeraniiru. Waliin taane injifannoo jalqabne bulchachuu akka dandeenyuuf hundaa ol tokkummaa Oromoo irratti xiyyeeffannee hojjennu.